Baga nagaa fayyaa taatanii. Egaa har'a baay'ee tokkoon gaddee dhufe jechuudha. Baay'ee tokkoon aaree dhufe. Akkuma beekamu abbaan miliyoon kaleessa deemee ture. Har'a immoo egaa ka ganama boruudhaan naaf bilbilee akka mucaa fudhachuu hedu jechuudha. Mucaallee na jalaa fudhateetu deemuu heda jechuudha. Dura homaa natti hin fakkaannee ture dhugaa dubbachuuf inni deemuun isaa sammuu isaa boqochiisu jedhee baay'een gammadee ture. Garuu immoo amma inni waan jedhee isinitti hin qabu. Egaa ani dhugaa dubbachuuf sababa mucaa kiyyaatan manatti gala qa'ee kanatti gala mana kanatti keessa jiraachaa jira yoon jedhee homtuu narraa hin hir'atu jechuudha. Maaliif jennaan daa'imni waa hunda keessan gaafa isin biraa dubbattu gaafa isin biraa haasoftu yoo beeloofanillee yoo beela'anillee kophaa ofii minaan gad namaan bu'u jechuudha dhugaa yoo dubbadhe. Nyaanni gad namaan bu'u. Ani amma mucaa koo inni narraa fudhate akkamittiin jiraadha inni galee miti akkamittiin jiraadha. Mee kana qofa natti hima dhugaa yoon dubbadhe baay'een gaddee jira. Baay'een ofitti gaddee jira. Way akkamitti jiraadhu naan jette. Mucaa kiyya yoo narraa fudhate ani akkamittan jiraadha dhugaa yoon dubbadhe. Akka itti jiraadhuun dhabaa jira jechuudha. Mucaa koo yoo narraa fudhate akkamitti mana kana keessa gala? Maal jedhee mucaa koo kenna? Mucaa kiyya immoo haadha biddeenaa maaliif allaalchisa? Haadha biddeenaa bira maal gocha dhaqa mucaan kiyya? Osoon ani jiru yoon du'ellee silaa du'en jedha. Osoon bira jiraachuu baadheellee bira hin jirtuudhaan. Yookaan duuteedhaan jechuudha. Walumaa galatti. Kanammoo osoo hin jiru mucaa koo narraa fudhate haadha biraa haadha nama biraatiif yookaan haadha ormaatiif isa laachuu hedaa jechuudha. Isinii galee. Ani immoo asitti kophaa kiyya gaafsan akkam akkan ta'u mallin harkaa badee jira jechuudha. Mallin harkaa badee humaa bitaa fi mirga illee walii wallaalee cal'iseetuma na teechisa jechuudha dhugaa dubbachuuf yoo ta'e. Ani garuu wannumti gale haa galu. Innis akkas naan jedheedhaaf mucaa kiyya hin kennu ani. Hin kennu akkuma duraa sanitti wanti dhufe dhufeetuma yookaan innumti kophaasaa deebi'ee na biraa deema yookaan immoo mucaa koo hin kennu jedhee tanan yaada. Ammas wal lola guddaatu jidduu keenyatti adeemsifamuuf deemaa jira jechuudha dhugaa. Amma kanaafuu baay'umaan gadde. Isa duraa caala immoo kanatu natti ulfaachaa jira. Mucaa koo fudhatee deemuu isaatitu natti ulfaachaa jira jechuudha. Ani hanga inni guyyaa kana guutuu hanga inni kaleessas deeme yookaan immoo samoona kana haga torbee lamaa olii kana mucaa kiyya faanan jiraachaa jira. Isaayyuu nan qaba. Maaltu isaaf na boochise maaltu yaadni haa deemu kara barbaade maaltu isaaf na boochise jedhee tananaan yaadee taa'aa ture jechuudha. Obsee mucaallee gadi qabee jechuudha giddumaan. Inni garuu mooxxaa koon qabu baay'ee haa ta'uutii garuu giddumaan hanga qabe jechuudha. Waan haadha ta'eef haati kan mala wallaaltu haati mi'a akkaataa ilmoo ishiitti jiraachifattu hin dhabdu. Kanaafuu kanumarraa kan ka'e anis immoo daa'ima koo gadi qabeetoo suuta jedheetoo itti himaa boru dhufaa har'a dhufaa iftaan dhufaa yeroo baay'ee jechuudha. Rufatti ijoollee wajjin akka inni taphatuun taasisuu jalqabe jechuudha. Amma manni barumsaatis cufame. Na jalaa sammuun isaa cinqama yeroo nuti wal dhabnu kana jedhee baay'ee yaaddaha. Garuu immoo kana hundarraa immoo amma kan natti ulfaate isa amma inni fudhateetoo deemuu hedu kana jechuudha. Ani waa wayittuu dhala kooti baay'ee garaa nama raasa. Baay'ee jiraachuun natti ulfaata jechuudha. Daa'ima kana Wanni na biraa fudhatee deemee ani kophaa koo mana kana keessa oddoo kana keessa jiraachuun baay'ee ulfaatadha. Isaallee osoo hin ta'in mucaa koo ani baay'ee yaade jechuudha. Aarsaa hedduu itti kaffalee jechuudha. Mucaa kana jecha wanna baay'een ta'e dhala ofiisitti haati ofii aarsaa kaffalte gaafa dhabuuf hedduu osoo uumaan ta'in jireenyaan gaafa abbaan ishii haadharraa fudhatee deemu baay'ee ulfaatadha. Egaa baay'umaan gaddee jira jechuudha akkuma argitan kana jechuudha. Baay'ee baay'ee tokko na rifaasise kan duraa caalaa wanni inni hojjechaa jiru kuni karamitti deemaa jira, anaan karamitti na oofaa jira, eessa na geessaa jira kan jedhu baay'ee natti ulfaachaa jira. Isiniin jedha dhugaa amma booyyuu salacha'amee jira jechuudha. Booyyuu salacha'amee ijji koo akkuma na argitan kana jechuudha. Boo'uu dadhabdeerti, imimmaan dhabdeerti ijji tiyya. Yeroo tokko tokko gubbaarra koo namoonni nama daaltanii sobdi minaamin jettan jirtu jechuudha. Waa baay'ee haasoftu dhugaa dubbachuuf yoo ta'e garuu immoo keessa namaa kan beeku Rabbi qofa. Egaa har'a akkana ta'ee isinitti haasa'uun koo gaddaan miira gaddaatiin miira gaddi guutame isinitti haasa'uun koo mucaa dhala koo jireenyaan dhabuufan deema jechuudha. Haadha ormaatiif laattamuuf deemaa jira dhalli koo. Ani immoo kana hin godhu hin kennu jedheetan ammas aarsaa kaffaluuf deemaa jira jechuudha.